Bara waraqata ji'a kana xumura irratti yoo hin sirreessine jedhani bar ji'a kana xumura irratti sirreessuu qabna. Abshir, ani amma keessummaa tokko waliin jira. Guyyaa lama sadii booda gara makkaa yoo deebi'e itti fufna. Prosoosi keessummaa tokko fira gaggeesse. Ati maali goota keessummaa nuyyuu kun olaalika? Mana maal fakkaatu? Siree maal fakkaatu? Sanuu laalkaa siree sibiilaa si fakkaata siree mukaa kana irra jechuudha. Mana maal fakkaatu kana irra jechuudha. Ka doolaamni isaa maali? Ka jiruun isaa maali? Kana keessa kophaa gala. Ati maal goota keessummaa? Maal goota nama? Namni nyaata sirraa gala. Maal goota nama? Kophaa kan kan jiraattu? Haala taa'ee na arrabsu yoo gara biyya kanaa dhufe natti bilbila beeyta. Amarra koon kan kee maali? Firaabdiina walii wallaaltee yoo achi ilaalu kama qorichaan tuuta si nyaachisaaran argaa. Taa'ee ishee kan maal jedhee si balaa leeffatu gaafa suudii seenatitti dawwala taate kaatee bati jedhaa bira dhatta. Maal ati si lamaa dhiphoon bichaa taate maal lafeen godhattu qoy? Oromoota na jaaladha obsuu hin danda'u gara laafa namaati. Muuziqaa lama fayyoon gadhiif dhagaru. Kilippii waliin hojjanna. Tolaal qabeenyaatti akkanatti harka jalaa dhooftu sun faatee natti tole seeta dhaggeeffadheetiin ispiikaritti achi galchee. Keessumoonni karaan jaalatan yaboo waan kanan dubbatti dhugaa rabbe. Halkan dhaggeeffadhu gizee raftu dhaggeeffadhu lubbuun abbaan dhiyeenye abbaa baran baaftu. Halkan gizee raftee dinyattu keessummaa ilma maalii yookiyyaa dhufeeran jedhee kifilii kan kee gadi qollofadhu saalonii bulchi saalonii haa bulu keessummaa feete ta'ee yookaan ammoo isa kifilitti ol galchii kifilii sireerraa haa bulu balbalatti gadi qollofi silaa haanjaa manni biyya arabaa shintibeetii garaa keessaan qaba. Kifilitti garaa keessa haa bulu bishaan itti ol kenniiti ati saalonii bulchi rabbi si haa eegu akka garaa keetii rabbi si haa godhu haa. Bar jarama yoo rafanii jiran ani kunoo saaloonii jira. Kifilitti gadi qollofti.